Si haa ga'u nagaan koo godoo koo onaa keessaa, halluu imimmaanii cuubeenii dhibee koo siif barreessa. Kan jiraattu biyya hambaa hireen addaan nu qooddee, akkam jirta nagaadhaa kichuu koo mucaa booddee. Ollaan nagaadhaa jettee biyyi nagaadhaa jettee nan gaafatini haa turu. Nagaan mana keenya miti laga keenya iyyuu hin jiru. Ramacii keessa teenyee dhihaa barii muddamaa, iddoo dhugaan hin jirre nagaa maalitu argama? Oli yoo jennu gadi, gadi yoo jennu dalga, wallaallee gatii lubbuu, wallaallee gatii nagaa. Jabana dachee bal'aanii taakkuudhaan safaramu, guddaan akka gaaramaa oo maqaa mixiin waamamu. Qoleen biyyaa guddatee haga'uuf amma arbaa, biyyootti lubbuu horuu fi lubbuun kan namaa darba. Ofii dabaree eeggachaa teenyee qarqara boolla, bakkee keessaa funaannee kan du'e awwaalaa oolla. Nan gaafatin kichuu koo firri nagaadhaa jettee biyyi nagaadhaa jettee. Waa'ee saa'iba keetii mucaa kurkuraa sanaa nan gaafatin adaraa. Akkam akka godhanii yoon deebi'ee yaadadhu qalbii koo na darara. Mucaa wasiila keetii mucaa obboleessa koo saafila qaxalee, gaagura hidhachuu fi ergii manaa ba'ee yoom deebi'ee gale. Maatii isaa gargaaruuf isa mannaaggatu, jireenya mo'achuu fi mucaa tattaafatu, kan siyaasa hin beekne isa qotee buluu, kanniisatti galchuu fi gaaguratu ulu. Harka tokkoon gindii, harka kaaniin qalama wal faana qabatu, barataa hojjetee hojjechaa baratu. Manuma gajjallaatti manuma eessuma kee balbala abbaasaa, harka isaa hidhanii ajjeesanii gatanii akka ilmoo bineensaa. Kanaan yoom raawwate yoom ga'e kan isaanii, guyyaa masaafaadhaanii godoo abbaasaatti abidda kaa'ani. Naanna'anii sirbuu qawwee qabatanii uummatanii garee, akka gubaa masqalaa akka iyyooshee daree. Yakka yakka caalu hammeenya bineensaa, kan garaasi gubuu waan baay'ee dhageessa. Utuu narqee boo'uu garaa jabaatanii, sangaan ittiin qotullee daalee mootii isaa waa qalanii nyaatani. Bineensis akka namaa garaa nutti jabaate, gurree waatii raadaa dorrobdee dhaluudhaa fi ji'i lama hafee waraabessi nyaate. Urunguutu dutaa saree gururi'aa, lafteessaanuu dhihee eessaanuu bari'a. Nutoo itti barreerra imimmaan cobsaa kaachuu, buddeenni nagaa badee buddeena gaddaa nyaachuu. Silaas buddeenni hin jiru, gumbiin midhaan hin qabu, gombisaanis duwwaadha. Bitanii nyaachuuf illee lafti gabaasi onaadha. Qarshii ati naaf ergitu utuu mana hin ga'ini lakkaa'anii fudhatu, waan akkan harkaa qabanii kan hafe na gaafatu. Fudhatanii dhiisanii eenyuuf geessitaa jechuun dubbii natti barbaadu, fayyaatti jaje'anii guggubanii na waadu. Bunuma cirachuufuu akkamiin laga lixu, hundee bunaa jalatti shaneedhanuun jedhanii guyyaa saafaan nu fixu. Maqaa nutti moggaasu utuma maqaa qabnu, wanta hiikaa isaan beekneen lakkoobsaan kan waamamnu.
marsanii nu doorsisu tulluu qaarineen deemnu akkamii nun gaafatinii akkatti jirrun beeknu. Keessumaan ni baranaa nu fixuuf mataa baata, bishaan ni darbuuf jedhu silaa qarxamsee nama nyaata. Arfaasaan nurraan sokkee birraan nurraan qaari'e, ji'i goobanuu didee aduun guyyaan waari'e. Hin qonne na ramanne facaafne amma karanne, maasii nagabuu taa'a bineensa keessa yaa'a. Waangoodhaaf waraabessa, canoodhaaf waldiigessa, dhaddeedhaaf karkarroo, booyyeedhaaf jaldeessa. Daboo wal kadhatanii qe'ati beettu sana dirree miidhagaa sana akkan taane godhani. Inna talaala teessee har'aa boriyaafattu, iddoon handhuura keetii halkan raftee abjoottu. Galmi jaataniin suni iddoon burqaa ogeessaa, har'a qaroonsaa jaamee taa'ee gadoo odeessa. Konkonni isaa saamamee daransan sakkaa dhabee, dulluma yeroo malee dugdi isaa gadi cabee. Badanaan itti ulfaatee yommuu fixatu obsa, dacheenis akka keenya taa'ee imimmaan cobsa. Bakkee magariisii urgaa'uun abaaboo, innati beektu suni sagaleen simbiraa. Iyyan daaqqoo bariinii har'a eessa jira? Inni dur wal geenyee dibbee rukutannee hiyyaasee sirbinuu ji'a bonaaf ganna. Har'a seenaa ta'anii yaadannoon jiraanna. Iddoon gelloo sunis bakkee dhiigaa ta'e, barri bubbuleeraa dibbeen ergii cabee. Eeyyeen bubbuleeraa gaaraaf baddaan keenya surraa ergii dhabe. Ollaan nagaadhaa jettee biyyi nagaadhaa jettee nan gaafatin yaatiru. Nagaan mana keenya miti laga keenya iyyuu hin jiru. Har'a akka kaleessaa laga maaliitu jira kuusaa corroqaa ta'e. Yeroo ijoollummaadhaa warri isin daaktan suni lolaa dhiigaan boora'e. Birbirii fi dhidheessi, gommiidhaa fi huursaanii, daabbusiif malkaan gibee. Har'a amma cooree ga'uu mataan isaanii gaccabe. Tarii garaatu jibbee gadadamuu dhalootaa, arguu baqatan ta'a hammeenya obbolootaa. Utuma gubannuu utuu gadadamnuu waan baranaa kanaa waan baay'ee argine waan baay'ee dhageenye. Imala karaa kaabaa kan xaxee wal kuffisuu takaallaa gufuuf jirmaa. Warra kaleessa tokkoo har'a immoo waliif rirmaa. Barana teenye laalle lola abbaatiif ilmaa. Seera uumamaa cabsee bishaan achi ol yaa'u. Ekeraa boollaa ka'ee masaraa mootii taa'u. Kan miilli mataa hooqee harkaan lafa deemanii, bara killee bofaarraa ilmoo gugee eegani. Yeroo dhugaarra kasee gatiin sobaa dabalu, bara sangaan dorrobee miixatee jabbii dhalu. Ifa harkan kennineef dukkana mataa baatu. Warraaqsa bifaan waarii bara ofiin of nyaatu. Utuma biyyi laaluu nama haqa awwaalu. Isa ganama jedhee guyyaa kakatee haalu. Irraan gadee fi tabbaa muummee borqii dabarree, utuu gubannuu kolfaa, utuu kolfinuu boo'aa wanta baay'ee agarre. Waraqaan tuullamee jechoonni tarraa'ee, yoo waaqaan qixxaate kitaabni barraa'e. Yoom furmaata ta'ee rakkoo keenya hiikaa,
keenya halkaniif guyyaa imimmaaniif dhiiga. Yoo samii ol ilaalles garaan samii boora, inni nuti abdanne firris nutti koora. Tiranneesi sussukneesi fiigneesi faladhamne, iyyinees gabbarreesi kadhannees dadhabne, ergii duriin teenye boo'aa mar'a geenye. Du'a nun olchine weelluuf weedduun keenya, har'as mana gaddaa lafa fannee teenya. Utuu nagaan argine nagaatuun qabaatine karaa nagaa jenna, kan dhugaan beeknerraa teenyee nagaa eegna. Hambaan dhugaa rakasee ol ka'ee gatiin dharaa, bari'e gaafa jennu dukkanatu geengoo mara. Keenya duratti hin deemtu akka fincaan gaalaati, barattiin bara keenya gara booddeetti yaati. Ilaamee gaachana koo obseen dadhabee bara nagaa naga'e, utuman koomee jedhu, utuman jilba jedhu, utuman mudhii jedhu guutee mataan na ba'e. Balbala koorra taa'ee maafan du'a eeggadha, godoo koo onaa dhiiseenii dhugaaf sussukaa kaadha, tulluu ba'ee qaari'eenii nagaa koo barbaaddadha. Bara nagaa naga'e, diinqa keessatti eegee du'aaf hin jilbeenfadhu, ankan koo murteeffadhee atis kee murteeffadhu. Yoonnaa bara na baanee yoo taanee warra carraa, dhibeen keenya dhidhimee gaaf tokko wal agarra.